Ani illee biqilaa kiyyan boodan taa'u. Haa ajjeesan isallee haa ajjeesan. Onni qabdanii fuudhaa dhaqa. Onni ma rabbis ni uume ana akkana gootan kana. Mee rabbis ni kennee dhaqa. Yaa jiraan yaa fulaan. Yaa jiraan yaa fulaan. Yaa fulaan yaa jiraan. Yaa fulaan. Abba. Bafta. Himta. Wata kalleen baasu. Wata kalleen baasu. Hin baasu. Hin baasu. Hin baasu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi hordoftoota keenya. Jirtu kabajamtoota fi daawwattoota keenya. Egaa baga jiraatan isin jecha nutis jirra. Galata Rabbii har'a geenneetiin hin jirra. Waan regeenne fuula kaameraa dura taa'uun jecha waan nu barbaachisu tokko hin qabnu naan booda jecha. Gara fuulduraatti nu ofu qofaanii nuufi. Kanaafuu gara fuulduraatti deemuu qabna gara fuulduraatti nuufa. Amma wanni nu barbaachisan tiraanspoortii nu kennanii nu gaggeessu. Kanaan booda wanni viidiyoo marran tokko hin jiru. Sa'aala amma chaati tiraanspoortii fuudhii isin itti kenni namticha nyaata itti kenni ulaa irraan banini waliigaltee akka ilmoo namaa xiqqittiin akka bootonni yeroo isaan hin jenne tiraanspoortii fuudhii nu kenniti nu ammoo namticha bira dhaqnee boota inni jiru baafna. Wanni hafe nu hafe jecha kana qofa. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkuma waadaa isinii seenee jiru sanitti mucaa akkuma isinii waada seene sanitti nuti khaliifaadhaan deemee fidii jenneeni fidee ammoo abbaa sumeeyyaatiin fuunee bikka biraa geessine jenneeni biraa deemne malee nuti bikka takka hin geessine osoo haati sumeeyyaatu irratti hin beekin osoo ijoollee inni wajjin taphachuu jiru eessa koteettee hin barbaadin nuti finneetuma isa agarsiisne deebisnee mucaa deebisneeti jirra. Ilmoon akkuma ilmoo teenyaati ilmoo Oromooti innummaan yaaddoo haafiduu fi isa rifachiisu mucaa isa bira fuula isaa dura finne malee nuti mucaa miidhuu fi miti waan takkas hin goone harkaanillee hin tuqanne akkuma finnetti bikarraa fuudhee deebisneeti jirra mucaa abbaa sumeeyyaallee nu bira hin jiru ni dho'isine bikka biraatti maaliif mucaa yoo galee haadha sumeeyyaatti hime abbaa kiyya kanatti kana godhu jiranii yoo galee hime isin askara yoo nu barbaaddee dhuftee nu harkaa baastee hin beekne asumatti kutaa biraa neennee itti cufne itti qollofne asuma yaani manuma keenya kana keessa jira madabneeti baasnee ibbira finnee waan takka gaafannee ammallee ichumatti deebisuu deemna nu faana tura. Amma sa'aada baay'ee haasawulleen faayidaan qabu beektan. Wanni isa gaafataa oolu hin jiru guyyaa rabbi mara gaafiin faayidaa takka hin qabdu. Amma wanti nu barbaannu fedhu haa jiraatu haga gaafa yaaddoo finnetti bishaan ittiin kennin. Amma waan tiraanspoortii nu barbaadi tiraanspoortii nutti kenni bakka yaaddoon jiru deemnee yaaddoo bakka inni jiru sanii baafneetiin hin dhufu. Feenu lubbuun deebinaa feenu isa wajjin isa dabalamnee waan taanu taanu. Deemneetiin yaaddoo bakka inni jiru fiduun dirqama kenna ammallee. Kanaafuu yommuu namichi san bishaan ittiin kennin barrii san bantee ol hin seenii walumaa galatti. Fiduu ajjeesu keessatti. Ani ajjeesu maaltu takkan nu nagee. Garuu ammoo tuyi gaafa. Arrata akhiraati yoo inni himuu baate fittisiisuu baate anuu hin ajjeesisanii hin jarranta. Ammacha namticha fuunee deemnaan namticha irraa hineetini fuunee deemnanii boota yaaddoon jiru itti agarsiisu. Atillee fayyaan qabdu dhageette. Namicha dheengadda fuudhee akkatti waliin nutume fuuneetiin irraa hinee deemnaan mataa sin dalagosi. Guyyaa sana osoo rabbiin shukutii san dorga jiraachuu baateetiin hin jedhee barkiyyaan walitti walachuu waliin mataa waliin dhudheetiin bira baafata. Asoo namni asootti hin jirtan isin amma asoo ijoolleen asoo jirtan malee kun asoo namni guddaan asoo maal taatan isin. Kanaaf kan jiraa jiru mucaan namichi dheengadda yoo mataa waliin dhudheetiin inni bira. Sila akkamitti fuutanii deemuu hin dandeessanii yookaan namtichi kun humnallee isinirra qaba afaan isinirra beeka biyya isinirra beeka eessa geessu dandeessisan. Qaalichi waraana dargiite kuni eessa dandeessan isin kaakka keessanii lamaan kana dhiisi shanuu kana waliin tumee isin biraa kutaa. Inni tokko hin jiru namtichi. Amma kana asoo ijoollee dhiisi. Timee ani kolfuun barbaanne giddiin nan kolfisiin sa'aatiin tun sa'aatii kolfanii illee miti. Ati kama dheengadda warwaatu sanii miti. Duuba teekinooloojii fudhaa wadda ishee gaareen. Fayyaan qabdu dhageette. Ati reefu kolfa dheengadda hin dhukaasi na dhooyita. Maal kan bayyee roga. Kanaaf jecha xiqqeen narraa wal beekna hin beekami. Ati waa sammuu qabdaa hin illee dhooyita rosan. Mataan nan dalagu seetamu. Maa duraanuu mataan hin dalagu osoo yeroo sana hin agarsiisu dubbateen hin dhooyita. Isa dhiiftee. Ati amma mataan hin dalagu dhageette namicha kana fuunee hin deemnu. Ammaan tana dhiisaati isin dubbii teessan tana dhiisaati haafidaa hottaati waan gaafannu gaafanneeti haalli takka haanuu dha'u. Baran sa'aata namichuma kana waan takka gaafachuun barbaadu. Amma fidaaree amma ti dawwachi haati dawwalee gallakkisiisuun ammaan tana ati dawwalu baannaan tasaa dhumatti irra. Namichi kana bakka sana hin kan irraa yaasan namicha kana.
Wannan bakka san fi tokko fa'aan bakka san fi nainneetiin achi keessatti hineef mucaan daa'imni sun deemeetiin haadhatti deemeetiin hin jedhe haati as karaan dhuftee barbaadde naannoo harka qabdee. Amma fa'aamootu isuma arguun barbaanneen. Amma fidiiti gaafanneeti amma itti dawwalee qaalichatti amma tagalakkisa jiru. Jechuu baannaan barreessaadhumatti jirti deemti. Ulee ichuma keessatti cufneeti bira baahanna. Achi qoonqoon jeeftisalleera amma booti dubbatti. Deemaa fida. Hayyee eegatetti mee ummaa teettuun illee haa taatuti. Hin gaafanna warra rabbi kanaan beekan beektaman baay'ee jibbata kun bareedan mee kan itti fidii deemicha. Amma saada waan kun firoon dubbeetiin hin jedhe wanta kan dubbatin kan namichaan mucaa ajjeefne darbinee jedha. Ajjeefne darbine laalaa nu laalanne san haa arguun illee wanta kan dubbatin. Yoo sababa sanii illee taatu xiqqoo isii karaa wayii argan. Angel mosaati ilaalatu laalama. Wanta kan dubbatin aga namoota yoo akkasii yookiin doorisa. Olsee isii nollage. Nollage. Wata Mara duraa haa ta'u kun. Kabaja. Batti fuutee akkanaan darbitu ijaarsa. Mee wachi. Maal suuta lafa harkisa deemtan? Siis miilachi. Akka ta'e Hoo? Ambir. Oh anna qabata namicha kanoota. Kanaaf namicha kana itti tasin baasin asin hin jedhan. Isan akka daa'ima isaa ajjeesanitti ajjeesaa namicha kana. Mee mucaan kiyya boo. Mucaa kan keewu. Mucaa kan keewu qiyama wala gartaan. Yaa dimee safaatii nama safaataa kun. Safaataa miti mucaa kan keewu ajjeesee jira. Boo. Ani isaan magaafatu nama na gaafata. Ani illee kenneen. Jiraan dhageeffadhu mucaa kan kee ajjeese. Seen achi deemaan ajjeese. Mucaa kan kee ajjeese gumama darbe. Sillees ajjeese gumama si darbaan. Du'e mucaa kan kee walumaa galatti. Ajjeeseetiin gumama darbe. Si fakkeesse. Si fakkeessee wayi hin jiru. Si fakkeesse. Ajjeeseetiin gumama darbe mucaa kan kee. Maali waan isaasitu? Mucaa kiyya mucaa kiyya. Mucaa kiyya ta'uu tammee. Mucaan kan keedduu Kiyya naa fidaa. Mucaa kiyya meeti mucaa kiyya. Mucaa kiyya. Ah. Imi maaliif dhiiga mboottaa feet? Naa jettu dhiiga mboottu dhiiga. Keessi keenya kana caala bu'aa jira bara. Gubbaa keenya taasaa argaa jirta malee. Meeti mucaan kiyya. Mucaa kiyya. Mucaan kan kee du'e gumamaa keessa jira. Borillee kabiraa turuuf. Haga yaaddoon bootti ilmaan takka takkaan. Haga yaaddoon baaftutti bakka inni jiru ilmaan tan ta'e takka takkaan guuree fixaan. Yooma boolta ajjeeftan reefa isaa naa fidaame. Naa agarsiisame. Reefa isaa gumamaa Reefa isaa. Mucaa kiyya naa fidaa. Mucaa kiyya naa fidaa. Akka yoo gisee itti kan itanuu beeke kana jazbaa hoolaa biyyaa baheetiin jedhe. Calli gadi. Boo. Kana horii itti kennitaniitiin jazbaa. Jazbaa jedhaa. Sirba baafaa. Asuma haafuu. Waan akkasi. Amma bilbila kana qaalichitti haa dawwalee gallakkisi jiruuni. Osoo ijoolleen isaa isaan irratti hin daabneef. Walumaa galatti ijoollee dandeettaa. Mucaa kiyya fidaa. Mucaa kiyya fidaa. Mucaa kiyya naa fidaa mucaa kiyya. Mucaa kiyya naa. Jiru mucaa kan kee. Mucaan kee du'ee jira. Kan lammaffaa akka dur barbaadda. Kudha arfan haa dhumtu. Kudha afranii. Kudha arfan. Ayyee kudha afran gurree fidna. Ijjatan ta'e duratti. Akkasitti ilaallame. Atamma hin dawwalta. Bilbila kana nama itti dawwalu. Akkamitti hin dawwalna? Dawwalu mucaan kiyya dhufu malee. Mucaa kiyya na agarsiiftan malee hin dawwalu. Waa takka illee hin dawwalu. Hin dawwalu. Jaalattee dawwalta. Hin dawwalu jedhee ilmaan kun murtuu. Ammaan sanatti dawwali gallakkisi. Mucaa kiyya fiddan malee hin dawwalu jedhee hin dawwalu. Jaalattee dawwalta. Jannootiya naa fidan muti. Hin dawwalta. Jismii kan kee kana akka saree gurra jiraa muraan akka saree. Mush kutuu miti maan qicirree asitti. Sichira sun dawwal. Atamma baafta. Waa takka illee hin baasu. Rasaa ta'u kan albee fudhatanii iftan malee haga ilmootii yeroo ittiin baasu. Arraba shirraa. Ilmaa kan ta'e duutee isaa siifin. Diimaa quceetu baasin Viizaan kan jiraa fuudha. Olaa viizaa guurte homaa. Uma dargale kaama kattaa. Mootii anaa fidaa jira bar. Duraanuu sa'aadatti gurgeeti.
Hanga yoonaan lubbuun taatan guutuun keessa. Oma lubbuun taa'u miti. Yoonaan booda Mucaa kiyyaan booda ani illee taa'u. Anillee mucaa kiyyaan booda taa'u. Mucaa kan keewwatu. Anillee bilbileetiin haa ajjeesan isallee haa ajjeesan. Akka inni du'a. Eenyuun seeta yaaddoo maal seeta ajjeesaniif? Dantaa akkasirraan qabu amma siyyuu ajjeesan. Onni qabdanii fuudhaa dhaqa. Onni ma rabbisni uumee ana akkana gootan kana mee rabbisni kennee dhaqa. Fuudhee agarsiisa yaaddoo. Mee agarsiisiyyuu fidina bira ana ajiru fidi deemine mee deemine fidi kaayyee. Abboora yebrisitti ma jaarsi kun ammallee kabajan jaartu beeta sa'aataan taatu gabbaateemi ol ka'i. Abba! Itti baafta. Himta. Wata kalleen baasu. Hin baasu. Hin baasu. Hin baasu. Hin baasu. Jaalatteemta. Hin baasu. Hin baasu. Hin baasu. Hin baasu. Jaalatti baafta. Ilkaan sirraa Hin baasu. Hin baasu nille. Ilkaan sirraa Hin baasu nille. ilkaan. Hin baasu nille. Naafichi toordaa sana naafichi hin qalaa. Hin baasu. Hin baasu. Baasiin baasa. Ni baasa man baasa man ta'e. Akkamittiin baafne jaalattee baasa? Baasi. Hin baasu. Jaalattee baafta? Hin baasu. Jaalattee. Ilmooti yammoo. Akkuma ilmante. Si quunchisaan bishaan danfaasin dhaqee si quunchisa. Bishaan danfaa miti ma. Si quunchisa. Bishaanoo. Akka lukku si quunchisa. Quunciste. Akka Hin lukku. baasuma. Tumaas fakkaattee mixaamaa sun. Sun tumaa miti nee dhaganaadha. Tantee gana akka lukkutti si quunchisa bishaan sun dhaqee. Tamam. Tuma ajjeesa akka gara na qabbanaa'utti. Gana akka lukkutti. Tuma. Yaa jiraan. Baasiin baafta. Yaa jiraan yaa fulaan. Yaa jiraan yaa fulaan. Yaa ollaa. Fulaan yaa jiraan. Yaa fulaan. Yaa jiraan. Jafaqa. Qabbaneessa. Haa qabbanaa'u. Asii naaf deemiti ma. Usii afaanii waan si qaamsa. Jafaqi. Ati yaada waltee amma kanatti qabsa uudha. Hin dawwalu. Waan ajjeesiisa. Yaaddoon nun ajjeesiisa ilmooti dubatatti adatti. Dhiisi gallakkisi. Abdi dhiisa kanaas gallakkisi. Gallakkisi mee wanta kana gallakkisi. Mucaan kee yoo jiraatan maanta itti dawwaltee gallakkisi ni jettaani. Hoggaas dawwalte booda mucaa akkasiin gaddisa dawwalchis. Dawwala dura. Haaltee dawwaliin si jala jira bara. Sillee sajjii Dawwale. Odaati dawwale. Dawwala mucaa kiyya argumaan hin dawwale. dawwala. Akka mucaa ijaarsa malee. Nutu isa usoo yaaddoon arkin baatii meeqaasitti qallabi jiraami. Sanuun daa harka afaan sakeenyaa sakeenyaa gaddisa. Guyyaa ardhaan sanarraa qabeetin hin saada. Aywa hin jiru bishaanii midhaanii wanti akka afaan isaanii seera. Kan nyaatee okkuma afaan keenya keessa. Mucaa kiyya. Mucaa kiyya.